nagaamamu Eeyye. 13 sinjero 3 13 3 13 amma kan dubbiste 13 mitim Yesuus yommus Yohaannis cuuphaan akka cuuphamuuf Galiilaayatti Yordaanesitti isa bira dhufe. deebi qaxxil abbu Ishi. Okay. Akka akkas jedha. Yohaannis garuu sin cuuphamuun anaaf barbaachisa. Ati immoo cuuphamuuf gara koo dhufta jedhee jabeessee ittise. Yesuus garuu deebisee Waaqayyo duratti waan qajeelaa ta'e hundumaa akkasitti raawwachuun waan nuuf ta'uuf amma ana ittisuu dhiisi jedheen. Kana irratti Yohaannis isa ittisuu dhiise. Yesuus cuuphamee bishaanicha keessaa akkuma ba'een kunoo bantiiwwan Waaqaa hundinuu isaaf banaman. Achumaanis hafuurri Waaqayyoo akka gugeetti gad dhufee isa irra bu'e. Isa in arge. Kunoo sagaleen immoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha. Gammachuun koos isatti hin raawwatama jedhee Waaqa irraa in dubbatee jedha. galatoon amma maal si fakkaate waaqni tokko akkamiin haala sadiin mul'ate kan jedhu haala kamiin arguufan siifide sitti fakkaate samiirraa ta'ee kun ilma kooti ilma jaalatamaa kooti kan jedhe waaqa abbaati kan immoo fooniin mul'ate Yordaanos keessatti immoo cuuphamaa kan ture immoo ilma waaqa kan waaqa ta'e Yesuus Kiristoosidha. Hafuurri qulqulluun immoo hafuura qulqulluuti. Hafuura waaqati. Innis waaqa kan ta'edha. Waaqni tokko haala sadiin mul'ate. Kanattiin amanaan siin jedhaa ture lakna. Ustaaza gaafin kee galee Gaaffii koo kana miti. Ani Waaqayyo tokko አንድ እግዚአብሔር በሶስት አካል የተገለጠ kan jedha. Yesuus waaqa ta'ennaan Waaqayyo isa kan fuuldurattiin waan gaarii hojjechuun nuuf ta'a waan ta'eef na xammaqi malee. Neel maaliif jedha? Yesuus waaqa sadii keessaa qaama tokko yoo ta'e Waaqayyo isa kamiin fuulduratti waan gaarii hojjetee Waaqayyo isa fuuldura isa kamiin fuulduratti jedhama. Waaqa sadii miti. Ani siin jedhe bar waaqa sadii miti. Waaqa meeqara? Waaqa tokko. Eenyunnis? Waaqni tokko sadiin mul'ateen siin jedhe. Abbaa. Eessatti akka jedhe mee iddoo kamitti sadii mul'ate jedhash. Kinoo amma sitti agarsiiseera amma kan amma. Mee maal jedha? Waan tokko wanta tamma jitu tokko illee tokko kana keessa hin jiru. Yesuus yommuu Yohaannis cuuphaadhaanii akka cuubduuf Galiilaadha Yordaanisitti isa bira deeme akkasa cuubudha. Yohaannis garuu siin cuubuun anaaf barbaachisa. Siin cuubamuun anaaf barbaachisa. Ati immoo cuubamuuf gara koo dhufta jedhee jabeessee isa ittis Yesuus garuu deebisee Waaqayyo duratti waan qajeelaa ta'e hundumaa akkasitti raawwachuu waan nuuf ta'uuf amma ana ittisuu dhiisi. Ganaa cuubameeyyuu kiristaanummaa fudhachuudhaaf jira Yesuusu. Akkuma keessan akkuma cuubamtee kiristaanummaa fudhatte ganaa Yesuus iyyuu cuubamee kiristaanummaa fudhachuudhaaf waan dhufaa jiru nutti himaa jira malee kun Waaqayyotu iyyuu karaa sadii mul'ate wanti jedhu hin jiru. Na dhagaye abbaa Caalii. Anatu deebisa moo si deebisa ani naan galu mari wanni. Maal deebisa reeshi ragaatiin alatti kun dubbisaatiin jira kun afaan Oromoo jedheen kana irratti Yohaannis isa ittisuu dhiise. Yesuus cuubamee bishaanicha keessa akkuma ba'een kunoo balbala waaqa hundinuu isaaf banaman. Achumaanis hafuurri Waaqayyoo akka gugeetti gadi dhufe isa irra bu'uu isaa ni arge. Hafuurri Waaqayyoo akka gugeetti dhufe irra buqubate.
baga qubate kun waaqayyo kara sadi mul'ate waaqayyo አንድ እግዚአብሔር በሶስት አካል ነው የተገለጠልኝ ምናምን ያልከው ውሸት ነው ማለት ነው። አዳምጥ እስቲ። እኔ እኮ አንተ ጆሮ ሁለት ጆሮ እኮ የተሰጠን አንድ አፍ የተሰጠን ትንሽ እንድናወራ ብዙ እንድንሰማ ነው ባይዘይ። አዳምጠኝ። እሺ ሜሬሽ ማለት ስለደገ ፈደኩ ነው ዱቢሳን ጅራ የጠየቀው እኔን ነው። አማሪፋ እኔ ነው የጠየቀው ላብራራ ልጠይቅ። waaqayዮ ቶኪቺ ከራ ሰዲ mul'ate kan jedhu እንጅሩ አባ ጫሊ mucaan lafa jiru kuni mucaa Maryam garaatti baattee harmashee bitaa qixaa hoosite waggaa 30 lafarra ture waggaa 30 lafarra ture kan biyya ol ba'e sana mucaadha waaqayyo fuulduratti dhaggeeffadhu waaqayyo kara sadi mul'ate kan jedhu keessa hote እንጅሩ በሶስት ነው የተገለጠው። የተገለጠው በምንድን ነው? አብ አባት ተገለጠ የሚልስ እሺ ተገለጠ የሚል መስረጃ ሳምጣልኝ ቁርአን ላይ እሱን ቁርአን ላይ ፈልግ። አማርኛ እኔ ተገለጠ የሚል አይደለም ነግርህ። አዳምጠኝ ዝም ብለህ። እሺ ሙለቴሽ ዋቀዮ ሰዲ ከራሰ ዋቀዮ ተኮ ከራሰ ሙለቴ ከጅሩ ረጋ ቢዲሽ አባት ሙለቴ ከጅሩ ፊት የምወደው ልጄ ብሎ ተናገረ። የእግዚአብሔር ተናገረው እዚህ ጋር ኤሰተከጀር የኝ ዱበት የምወደው ልጄ ያለው ማን ነው? የኝ ዱበት ከጀረ ኩኖስ አሲራ ዶከን Eenyu dhage sagalee? ሃሰይካ ሰገሌም ቱሱን ሰገሌ ዋቀዮ ሚቲ በር ዋቅ ሰገሌ ዋቀዮ ሚቲ በር ከኔ መሐመዲ ከኔ ኙ ትሬ ኢምቤን አባን ሰማልቱ በከዳ ከጉጌ ጣፎሮ ጉጌ ዳከ ከንዱበት አከ ጉጌ ቶፌ ዋንቴ ጉጌ ወይ ለወንት ዱበት እሱ ጉጌንማ እሱ ላይ ያረፈው ጉጌንማ ምናምን በርባዶ ዋቀዮ ቶከ ቸከራ ሰዲ ሙለቴ ከንጀዱ ተገለጠ በአማርኛ ሙለቴ ከነፋን ሮቦቲ ዮቲረቴ ረጋ ፊዲ ቆይ ማሊን አሳጅራ አንተ ዝም ብለህ ስታወራ ልስማህ? እኔ ነኝ የምሰማህ ወይስ አንተ ለጠየቅከው ነገር እኔ ልመልስ? ምንድነው አንተ እኔ ሶባ ጅርተ ዋንቴ ዋማ ጫፈረ ጅሪ ሃሳ ጅርተ ዋንቴ ፈከሚተን የሮሲኪና አይገባህም። መሐመድ ጋር ቆልፎብሃል። ያው መሐመድ ድርሰቱን ሲጽፍ ቁርአን የሚባለውን ድርሰት ሲጽፍ ቆልፎብሃል። አይምሮ ይሄንን አይቀበልም። አዳምጥና እኔ ላብራራ። እምነቴን መከተለው እኔ ነኝ። እኮ ዝም በል ሚውት አድርግ። እሺ ሚውት አድርግ። እኔ ልናገር ሚውት ላድርግ። ሚውት ይጎድ እንጂ አከን ማን ይናሰይኒ መስረጃ አመፈከኛፍ አንድ እግዚአብሔር በሶስት አካል ተገለጠ ምናምን ያልከው የት ነው? ሜሬሰ ጅራ debi waan sinjaan dhageesse gaaffii namaa hubachuun cinaa deemsaa biyyanna akka Oromoo dhageeffadhu yooni fi waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluu qajoo macaafa raagate ragaan kan eessa jira iddoo kamime iddoo biraanuu lendilaa iddoo kana hin jiru Networking hin jira. Networking miti barsa yeroo tokko tokko firachi butee fageesse haasaa beeka. Ndagaa. Ende Yesuus cuubamee bishaanicha keessa akkuma ba'een banti waaqaa hundumtuu banaman achumaanis hafuurri waaqayyoo akka irra buufate isa arge kunoo sagaleen immoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha. Sagalee eenyuti sagalichi? Eenyu dubbate natti himata. Situ natti himaa jira kan. Eenyu dubbate? Sagalee eenyuti? የአባት ነው ረጋ እግዚአብሔር አብ አዳምጥ ቆይ ረጋ ቆይ ስትነማ ተፍሲራ ይላል ተፍሲራን ስትማ ቆይ ባይዘ ቁርአን ይላ ኢሳን ኢየሱስ ክርስቶስ ባይሆንም ማለት ነው። ኢሳ ግን ምንድነው ሰገሌ ዋን በቆና ራሳው ጅርታ ያ ዴቢ ሰገሌ አላቲ ባይዘ ቁርአን ታቲ ቁርአን ራሱ እንደይና ዶን ወሪ እንደይና ፕሊዝ አካ ገሉ ፊታ አባጫን ይነገውካ debi ko sagalee waaqayyo isa kamiin jedhe sagalee waaqayyo jiru abumas iddookaatti mee sagalee waaqayyo kan ilma koo jaallatamaadha kan jedhu sagalee waaqayyo waaqaa jedha sagaleen waaqarraa jedha waaqa jechuun samii kunas samii lai abu wayya ila sagaleen waaqarraa jedha inni immoo lamaan no eenyu sagalee waaqarraa dubbate jedha sagaleen sun waaqarraa dubbate waaqayyo dhamoo waaqa jechuun samii kanatti beennaka ilma kooti kan jedhu abbaadha ila abbaatu abbatu nakka jedhu eenyu nakka jedhu ila ani abacaada simbarsiiso boleessa amma utuma ta'e immoo waa ilma koo jedhee bi'ila ilma koo jedhee abbaa koo jedhee sun irra gaadhutti barbaacha deemne አንድ እግዚአብሔር በሶስት አካል ተገለጠ ምናምን ያልከው ብቻ ነው መስረጃ የፈለኩትን እንጂ ዋቀራ ዱበቴ ፊ ዋቀራ ዱበቴ ilma koo jedhee abbaa koo jedhee kan barbaade wanti barbaade beesarratti waaqayyo tokkichi abbaa ነው kan jettee sobaa jirtu kanatu iyyuu sirkatti qabee ko torban isaa malee
አባት ነው። ያው ልጄ ነው ካለ አባት ነው ማለት ነው። አንተ ይሄ አይሮን ተጠቅመህ እሺ ከራሰዲ ሙለቴ ዋንጂ ዱራ ኮራጋኑት እኮ አባ ፊልማ ምን ሀሶ መየስም ዝከኝ ዋንሲ ጀለሳ ኤላ ዋንሲ ጀል ነው አለ ዲለዶ ከነ ዱፍዴፍ ማልቱ ጅራ ቤታ ከነ ዶ ከነ ዱፍዴፍ ማልቱ ጅራ ዋቀ ቶኪቻ ከራሰዲ ሙለቴ ከንጀቱ ሰና አከሶ ባጅርቱ ባጋገርተ አቡ ማዝዱ በዳ ሐሳብ ራቀብዶተ ኡንጎለምኒ ረጋኒ ጅራ ዋቀሰ ዋቅኒ ቶኪቻ ከራሰዲ ሙለቴ ወንቲ ጀዱ እንጅሩ ኡስታዳ እቹን ዮ ዋቀራ ፈገኘ ተሙ ፈገኘ ጉድበቶ هذا في ذلك ወቹን አፋን እንግሊፋቲቲ ፊ አከም ዱበተን this and that sagalen kun sagalen sun waaqarra unno la amma fakkeenya salakane jechu qabaka waaqarra jedhee miti waan nu gartee waaqarra gugeen irra jira okay kan dubbachu jiru kunis eenyu kuno akka jedhu kuno sagaleen immoo inni kun jedhe inni kun kama kan dubbachu jira inni kun waan nama bira inni kun kuni sun waan fagoorra jiru waan achirraa fagoorra inni sun jedhee takka itti ኢላ አቡ ስትኒማ ኩን ከንጀዱ ሰገሌን ኢሳ በየጅራም ልጄ ነው እያለ ነው የምወደው ልጄ ማናል ኤኙ ጀደከስ አባት አይሰ ሜራጋን አይሰ አባ እንጀዱ ሰገሌን ልጄ ይላል የምወደው ሰይጣን አስረጅ ሰይጣንስ ዋቅ እቹን ኤኖኪ አሲኦል ዋቅ ነም መላእክቶታ ጅራ ሰገሌ ኤኙቲ ወንጌላ ከይሰ ዮሐንስ ከይሰተ ከጀዱ ሰገሌን ዋቀዮ ነምኒ ተካ ደጌስ እንጅሮ ቢፋቀዮ ሰርገንጅሮ ኢየሱስ ዱጎሞ ሶባ አይ ሰገሌ አዳምጠኝ ባይዘይ የኢየሱስ ማን ነው የአምላክ ድምጽ ነዳጋማ ሰገሌን ዋቀነ ዳጋማ ሙሴ ሰምቷል ኢየሱስ ሙሴ ሲንጀን ኢየሱስ ክርስቶስ ሰገሌ ዋቀዮ ነምኒ ዳጌስ ተካንጅሩ ቢፈሳለ ነምኒ እርገንጅሩ ጀደ ዮሐንስ ከይሰቲ ዳጋሽ ከኑ ጀዲ ሰገሌን ዋቀዮ ነዳጋምቲ inni haala ittiin dhageessiseen dhagin dhageenya Yesuus Kiristoos sagaleen waaqayyo abbaan dhagaamti jedhe moo hin dhagaamtu jedhe አውጣልኝ ምን ላይ አጃይብ ni dhagaamti jedhe moo hin dhagaamtu jedhe Yesuus ባሲን ጀሬ ምንድነው የሚለው ባሲ ተው እናውራው ሲፊን ባስ Yesuus akka jedhu አመይላ ወንቲ ያሳጅሩ ደርገይካ እኙ አቡ ወንቲ ያሳጅሩ ዋይ አባ ዋይ ilma ዋይ አፉረ ቁልቁሉቲሚ ከናሳ ጅሩ ሐላ ከሚቲኒ ሙለቴ ከንጀሩ ሲተን አገርሲሳ ጅራ አማ ዋንብራ ነረገይካ ዋንቶ ካያሶፍን ዋንታ አሳ ጅሩ ማሊ ዋቅኒ ቶኮ አከሚኒ ሰዲን ሙለቴ ከንጀሩ ሲተን አገርሲሳን ጅራ ኢሳፊ ኖ ነተረ አገርሲ ቤከ በረከንጀ ከራሰ ሰኒ ኑታለ በር ዋንጀዴ ኔኒ ዱብሳ ቆይ ዋንጀዴ ዋቅኒ ሙለቱ ማሊ ከንጀሩ ኢናሶፍ ዴቢ ቆይ እንደይና ዴቢ ከየ ዋንው ከነ ዱብሳ ቆይ ሜ እንጀርጀሪን ወንጌል አፋን ኦሮሞ ነድሮ ጅራ አፋን ኦሮሞቲ እንዱብሱ ጅራ ወንጌል ነቹን ዋንጀዴ አፋን ኦሮሞ ማሊ ለይተው አፋን ይወመረኮን ቀቡ ቤከ እንጀና ማኒፌስቶስ ዋታኮማ አኪን እንጀዴ ኩኖ ሰገሌን ኢሞ ኢኒ ኩን ኢልማኮ ኢሰ ጃለተማዳ ገመቹን ኮስ ኢሰቲን ራወተማ ጀዴ waaqa irraa in dubbate waaqa irraa in dubbate dhagay abbaadhan sin jedhe abboo ragaan kan abbaan jedhu eenyu dubbatee jira ilma isaati ka jaalatamaan sagaleen kun jechuun fageenya sagalee namaati moo sagalee waaqarraati moo waaqarraa taatu waaqarra waa meeqaa jira malaa'ikootaa jira ergamoota asii ol jira ragaan kan dhaggeeffadhu sagaleen kun ka abbaati eenyu siin jedhe eenyutu akkasii kesi ila maasi fakkaate ati wanti singalle maasi fakkaate Yesuus waan naaf hin galle na dhiise an waan naaf hin galle sagaleen kun eenyutu sitti mee naan jetteem ani maal nan beeka naahimi kana dura himameera Yesuus Kiristoos akka dhalatu himameera an waan dhalatee sin hin jenne sagaleen kun dimsi sagaleen kun kan eenyuti kan abbaati eenyu siin jedhe deebi ilma jaalatamaa isaati ka eenyu jedheen jedhe kana የባህሪ ልጁ ነው እኮ eenyu jedhe sagaleen kun kee eenyuti kan abbaatiin sin jedhe ragaa fidi kan sagaleen kun ka abbaati kan jedhu eenyu kana siike Yohaannistu akkana hiike moo atiitu akkana hiike maal jedhe sagaleen waraabbii keessa kan sagaleen kun sagalee abbaatii hadiisa qabduu miisin dhagayme quraana fi hadiisa qabduu miisin ajaa'iba rabbi quraana fi hadiisa isinoo quraana fi hadiisa qabdani
Lakki maal jechuu kootis fakkaate fakkeenyaaf Qur'aan nuti dhaggeeffadhu Qur'aan dubbii rabbiiti hadiisni dubbii nabi Muhammadi gobazi wangeelaan isa rukutaa qoy amma dibdee qoy addaamte qoy Addis dubbii Muhammadi miti qoy dhaabbatu dubbii Yesuus hin fudhattu miti qoy Thank you. Hadis dhaggeeffadhu Allah ንግግር Abbo አይደለም yeroo namni wangeelarraa dhaggeeffadhu yoo fayyaa qabaatte namni wangeerraa yeroo haasa'u gamas hin deemin Qur'aana itti dhayitaa hin jarjarin waan si gaafadhe sagaleen samiirraa samaa ilaahii dhageeme kun sagalee eenyuti? Eenyuti? Gobazi. Gurbaan hin jiru? ሀዲስ የአላህ ቃል አይደለም Kafaaree jedha. Hadiisni jechuun jecha nama abboo dubbii nabi Muhammad hadiisni dubbii wanta kora kafaree jedha. Gurba ኡስታዝ ነህ ግን እንደዚህ gurba yaa deebi ሙሐመድ ነው የአላህ አይደለም ጀታ ሀዲስ ቆይ singa fadha ቆይ singa dhaabbata waa si dubbisa dhaabbata si dubbisa ገና እስልምና ገና ጉድ ይወጣል እኮ dhaggeeffadhu ቆይ si dubbisa Yohaannis si አላህ dubbisa እንትን ቁርአን ራሱ የመሐመድ ነው እኮ አይደለም gurbaa nama dhaggeeffadhu ati jechuun sa'a don't waste the time sa'a namaatis hin gubin nama jala ጀሪሺ waan sin akka jedhu dhaggeeffadhu Yesuus Kiristoos akka jedhu Yohaannis 5:37 ላይ dhaggeeffadhu akka Yesuus galaamiti እኔ እሱን አላወጣውም እኮ ባይዘይ dhaggeeffadhu ሶስት ለክ gurbaa si dubbisa ቆይ amma asirratti dubbii kee balleessu deema አንድ አምላክ ኮት ዴቢ አንድ አምላክ gurbaa sagalee waaqayyooti sagalee abbaatiin አንጀቹ jirtaa miti dhaabbadhu ka please ነዳጋይ ande deeqaa takkanaa kanneen dubbisaa ቆይ sagalee waaqayyoo ቆይ ለክ ከናሳ ጅሩ ኔቨር ስለሱ ሌላ ጊዜ ነው ማለት ወይም ደግሞ ከነበው sagaleen waaqayyoo abbaadhaan hin dhaga'amtu jedha Yesuus niin dubbisaa ቆይ ati hin dhaga'amtiin ajetta መሐመዱ ዳጋይ በር አላህን አዳምጫለሁ ብሏል እኮ sagalee dubbii አላህን ባይሆንም ራሱ ያዳምጣል Oy ማለት ነው abbo Allah raje gurbaa nama dhaggeeffadhu barsi gabbuus nama sirra jabaa jala jira bar ይላ አቡኮ ለነገ nama dhaggeeffadhu kaa please maal taate gurbaa way naan dubbisa akkana jedha Yohaannis irratti akkana jedha inni ana erge abbaanis immoo ofii isaatii anaaf dhugaa ba'eera isin utuu inni dubbatu sagalee isaa takka hin dhageenye bifa isaas argitanii hin beeytan jedha. Yoo firraa kaasitee nama rakkanne akhi. ሚዩቱ ነጎዳ Networkii keeti. ለክ ኔትወርክ ሚት ሚዩቱ እያደረጋችሁ ነው ይላ Sagalee Yesuus Kiristoos abbaan hin dhaga'amne jedha bifni isaatis hin argamne sagaleen isaas hin dhaga'amne jedha Waaqayyo. akkasin jedhu deebisi Si dubbise ishee ayyees dubbise. Inni ana erge eenyutu Yesuus erge? abbaa irraa dhufe Eenyu argeen siin jedhe? maal jettee Hin sodaatin eenyutu erge Yesuus? abbaa irraa dhufeen siin jedha Abboo akka siin hin jenne eessaa dhufe siin hin jenneen? አbbaa irraa dhufe ባይዞ አንድ አምላክ ነው የእግዚአብሔርን አንድ እቅድ ለማከናወን የመጣው ኢየሱስ ክርስቶስ ani naman dhiiso kanatti ani waan barreeffameen dubbisa ati waan sammuu keetii dubbatta ani waan matsaafarra jiruun dubbachuu jira waan jedhe rakkoon keessan maal sitti fakkaate ኢየሱስ ክርስቶስ መጽሐፍ ቅዱስ irratti waaqa jedhameera waa'ee isaa inni jiru አምላክ የተባለው naan dubbisa qoy gurba ergamaa kan jedhu immoo goortanii ለመናገር ትፈልጋለህ gurba wangeela kee ajalaan ani gamas jettu abadan sin dhiisu ani gar takka sin dhiisu rakkoon hin jiru abbuko ምንም ችግር የለም እና እንጂ እሺ na dhaggeeffadhu shiggirii eegan jiraan shiggirii jira ma dhaggeeffadhu akka jedhu Yesuus inni ana erge jedha eenyutu Yesuus erge abbaasaatu erge duratti kan dhageenye dhaggeeffadhu ልጄ ነው kan jedhe afaan oromoo siif hin galu jedhi meeshi ilma kooti ilma jaalatamaa kan jedheen siin jedhe abbuko achi siin injisan hin jenne amma san eenyutu Yesuus hin erge rakkoon hin jiru abbaadha homa rakkoon qabu abbaatu erge Yesuus abbaan erge abbaarraa dhufe abbaatu erge abbaarraa dhufe homa rakkoon hin jiru haa dhufu abbaan eessatti erge Yesuus gara namaa gara addunyaatti erge goobas eenyutu ergamaadhaati eenyu ergaadha
dubbisi. Naa dubbisi koy. Niin dubbisa afaan Oromoo si barsiisuu deema afaan jechuun ergamaa fi ergaan si barsiisa. Eenyutu ergee Yesuus? Ergamaa ati beeytu ila. Quraana keessatti ergamaa ati beeytuu fi ergamaan Yesuus Kiristoos jiraatu. Gurba manaaf jeeqxee nuus hin jeeqin. Don't waste our time homie. Sa'aan Waa'ee ergamaa gobasi na dhaggeeffadhu. Ati nagahaan bifa bareedaan normaali nu hojii haasa'uu barbaadamoo bakka jettee deemuu barbaada karee fiyyal inda fiyyal. Situ jaja baay'ee. Fiyyal mi maslu antan. Akka lukkuun beektaa andaaqoo lukkuun beektaa lukkuun gisee lukkuun abba yeeyyiin qabdus kukukumeet abbaan qabu kukukumeet. Driver tattar. Waan sin jedhe na dhaggeeffadha nama dhaggeeffadhu mee ni mul'attu ol beeyti haasa'u namaa hojje kanatti viidiyoo teenya sitti haasa'u jirra. Ino fotoon kun jira mirra. Beeyi mee siin baasaa qoy siin guddisaa maal namni ni humbaane si taa'e nu cinku as beeyi mee. Baak ino fotoon kun jira. Beeyes. In mul'atan. Yoo እዚህ ጋር እኮ ጫት ቃሚ መስዬ ይታየልን jedhi amma haasofnu shi dubbisime gaafa fayyite qotta ati fayyaan dhiira fidaa dhiira biraa dubbisin dhama adeem maala siigota miti obboleessa Phaawulos waan fayyaa qabsaa umu gubdu akka kan dubbin afaan Oromoon beeku Oromiffaan beeku Ingaluuf Ingiliffaan beeku waa dubbii takka galtu macaafni Ingaluuf gara Quraan macaafa nama dura afaan Oromoo radhuti bi Oromoo faras then come to TikTok afaan Oromoo ta'e kootu dura Oromoon ta'ini Malu mata. Baca bersifna mau anak kana. Na jelaji baca da sila jadi kube si bersifna. Coba dah wanggil ada pista. Gini deh bisa mas. Yo no jasa apa asal. Male. Singgur di sana. Jadi asal itu video nih koi. Ini asal itu video. Oromo beeku dandeessa kan jette irratti maal jechuu barbaaddeeti? Ani ndaantu xabbaab ayidellahum baay'ee. Waan sin jedhe deebi Oromoo beekuuf dhabuun waa'ee waaqaa haasa'uudhaaf rakkoo miti. Waan sin jedhe afaan Oromoo dibbara dibbatti parsantii dibbara afaan kan beektarra. Waa'ee Oromoo dhaga'i Oromoon ta'uun irraa hin eegamu waa'ee uumaa haasa'uudhaaf. Ani dan taate ani Oromoo waan Oromoo ta'e Oromoo jaasawan. Nadageeffadhu. Nadageeffadhu ka ani fannoo miti ani Amaaraa miti ine Oromoo. Afaan Arabaa si miti an Faranjii si miti afaan Faranjiin dubbadha afaan Arabaan dubbadha afaan Kiswahiliin dubbadha Somaalee dubbadha. Araba beeku qabdaa hin jedha. Nadageeffadhu. Hindu Arabaa hojje nadageeffadhu Arabaa hojje Arabaa Amaar nadageeffadhu ka. Mee nadageeffadhu. Mee nadageeffadhu macaafa qulqulluu maaltu jira miti macaafa namni du'ee qabree keessa taa'ee Museen qabree keessa taa'ee barreessee macaafa qulqulluu naan jedha. Laaki Muhammad waashaa uffanuun eessaafoo. Mee nadageeffadhu gurbaa nama nadageeffadhooti. Obboleessa yoonii manyaa nama dhaggeeffadhu. Filiis anaa bulchee ustaad nama biraa wajjin haasa'e nama mataan fayyaa qabu. Akkasiya. Hankasi annamni pheenxeen na harkite hin fayyitu pheenxeen na harkite hin fayyitu. Ani isa kiristaanni sammuu yoo fayyaa qabaatte yoo dhugumaan Yesuusitti amanan yoo dhugumaan macaafatti amanan waan macaafni jawutan ijaallaalanii harkanii ijaallaalanii amma abbaan caalee waan gaafate mannashaa jalqabarraa yoo kaafne mee waaqayyo hafuura qulqulluu waaqayyo abbaa waaqayyo ilmaa kana waaqa sadeen tokkummaa bakka jiru ragaanaa kanni wanni inni karoo fi wanni abbaan caarii gaafate dachii fi samii baay'ee namni dhufee shaadaa qabatu bari irra guddaan warra ol bee as gubbaa dubbatu kana miti warra isaanii kan ol bee as gubbaadha dubbatu kana safuu isaan haasawan waan qaanyii isaan haasawan kana dhaggeeffataniiti isa jarri keenya kanuma waan ragaan qabne tana jala yaa'u jirraa janii shaadaa qabatan guyyaarra. Obboleesso yoonni fi evidensii qabaatan gattaa nama waliin haasawaa tasgabbaawaa macaafa ni fudhataa Yesuus ni amantaa yoonni fi kanan goone waan macaafa irra hin jirre waanuma charchii keessaa isinin lallaban dhuftanii dura teessanii haasawuun taatu waaqayyoon ani hin jijjiiramu bifa namaatitti hin geeddaramu Yesuus Kiristoos deebisee ani humaa gochuu hin danda'u ani waan waaqayyo irraa dhageessinitti himaa ani nama Naazireetii. Waaqayyoon keenya kophaa isaa gooftaadha. Namni hojii waaqaa hojjetu hundinuu obboleettii kooti obboleessa kooti isin jaa. Maalta sammuun kun eessa keessan? Where is your mind guys? Don't out of your mind. Sammuu keessan irraa ala taatanii namatti haasa'ina. Wal dadhiisanii dhufan. Wal dadhiisan. Waldaa jedhee bar shayxaana komachuu fi
ofii cubbuu ofii dalagan shayxaana komatan jedhe Dr. Zakir Charchi dhaqanii ofii dalaganii cubbuu. Mata kanatti guyyaa gartee sabti falada guyyaa shayxaana komachuu dhaqanii jedhe cubbuu waan dalagan shayxaana komatan. Nama jedhe nama waldatti argate walda wal baratteef hin fuudhin jedhee bar. Maaliif jennaan waldaan akka mana yaalaati gariin ni fayyaa gariin hin fayyu hospitaala gariin ni du'a. Warri waldaatis akkasii. Hundi waldaa fayyaan qabdu. Wanti shubbisuuf dhayti malee dubbisuuf hin dhaytu. Arite amen ija gudunfattee kursumarra taa ooltee dadhabdee amen jechaa tamachii ooltee baasa maqaa gooftaa birrii irraa fuudha paastarri. Gizee sadaqa kannataa dhaggeeffadha. Sadaqaa kannatee waldatti gizee manatti galee waaqayyoodhaan birrii kadhata. Maal jechuun waaqayyoof kan inni jedhan waldatti dhufanii waaqayyo kadhatan mana galanii birrii. Yaa waaqayyo birrii nuu kanna jedhanii. Paastarri mana jireenya bara mana keessan kan boru gartee jaarradhaa jedhaan ofii gartee paalasii mana adda addaa asirra gala. Manni keessan mootummaa waaqayyo achirra jira jedhaan ofii miskiinni goojjoo qorqorroo akkasii hin qabu. Maqaa isaatiin gammachuu mee inni jira kiristaanii normaaliin. Kiristaanni fayyaa qabdan ergaddaa kiristaanni macaafa qulqulluurra nama waliin haasa'uu dandeessa. Abu Mu'aaz akkam jirtu? Oo raajiidha. Akkana abboo raajii moo barbaanna. Raajii. Jirta akkam? Namaan nu aarse boo Oromoontu wal keessa jirti maraataa fi fayyaas nama qabdi. Yeroo gariin maraataa ban namninis. Maan namni sagalee rabbii dubbatu hin haarayi? Maan naara Yesuusuu naara waaqayyoon ni haara abbaanu. Abbaanu naara? Dheekkamsa waaqayyoon dheekkamsa in haara akka biraatitti haara waaqayyoon biyya lafaarra nama fixu ture waaqayyoon. Fixi jedhee waraan itti gallakkisee Musee fi Amaaliqoota hunda dhabamsiisin jenneeni. Aha kanaaf haarta jechuudha. Naan haara kaa uumama isa nature uumama kun ilma namaa. In haara ilmi namaa yeroo gariin haara waan hin jira. Ati dhugumaan raajiidha? Anillee raajii miti raajii wangeela garuu ani waan tokko siin jechuu fedhetanii namoonni yeroo baay'ee marsaa 2-3 waliin mari'anna siin jedhanii poosti godhaa jiru si ga'ee jira. Ana waan nageen jiru eenyu. Ustaad Anasir Adeemsisan. Marsaa lammaffaa waajiin sii dhiyeessaa ture mariidhaaf maaliif sodaatte? Raajii ijoollee xixiqqoo akkasii wajjin anuma faayaame malee ustaadota yaamin kaa. Arrabsoodhaaf yoo taate anuma faayaame kaa. Maa sagantaa wal arrabsinaa dhaqee wal arrabsina moo maal wal arrabsoma moo inni sagantaa. Lakkee boon nama arrabsaan jiru maal taate Ashir? Isintu maqaa itti godhee bara malee gurbaan ijoollee barnu waggaa 3 nu jala ture wangeera nu barsiise. Oi. Eenyu barsiisaa jedhe mee isa barate. Maal taaree barataan hiikoo barsiise. Isa barate. Barataan hiikoo barsiisaan chaaduu. Waraqaa takka ani waraqaan si garsaatan itti barate waraqaa takka irraa fuudhii waldaa itti barate barsiisa mana itti barate. Tiriiniti isaa bakka kolleejii yuunivarsiitii barate takka qofa irraa fidi. Abbus wajjiniin godha. Abbummaa seengadda qubna garumaan kan isa gaafa dennaan walitti dhufnee arraba dheerate. Raajii gongo nama arraba. Waan si gaafadha adaraan jedhee gaafa jennaami. Yeroo biyya jirtu qubna garumaan abbummaas qubna garumaan waan itti min jedheen biyya yeroo jirtu. Mee cherchi waldaa eessaa dhattee beektaa walduma tokko seentee kan beektu maqaa waldaa tokko naadha hin jedhaan jedheen. Absolutely. Darbee immoo beekamtii takka waraqaa tokkitti qaba takka barate duuka bu'ummaa waan jedhamu takka mazmuraatii barnoota gadi fagoo waan jedhamu cimsannaa amantii waan jedhamu tokkitti ishee takka wallaahi sirbarraa waan hafe takka gadi taa'ee barate waraqaa sartifikeetii tokkitti harkaan qabu. Hin qabu yaa. Kuari masa ijoollee dhalaaf sirbi walitti sirbitu sana illaa iddoo ishee sana bichaa dhaqe malee takka wallaahi waa baratee qabu. Ishuma kana waraqaa tokkitti ishee ol baasimee akka mana barnookii akka amantii biyya Itoophiyaa keessatti mee waraqaa qabdu sartifikeetii tokkitti ishee ol baasi jedheen kanumaan gaafadheen carraan dhowwate bakka arrabumaaf ichumaan ni see bira. Taasuma hin arrabsu arraba tokkoon dubbadhu jedhaa jira bar. Bayya sirra beena yoo jechuun sirra atiin hin beektu addunyaan hundi hin beektu obboleessoo. Sagantaa arrabaa yoo taate ijoollummaa wajjin arrabsu namoota biraatti wajjin haasa'u. Namni bara ani lafaa kee saayintistii jechuun an danda'a. Waraqaa saayintistummaa san fiduun qaba immoo. Barsiisaa jettanii maqaa itti baastanii miti. Ay maqaan nuti hin baasu jechuun namni waan dubbise waan hubate irraa akkoo walii hubachiisa waan ta'eef maal ta'a maali ati yeroo laatteef yoo wajjin haasofte. Kiyya itti dhaqeetiin itti haasa wangeeluma kee bicharra hin jedheen
takka qur'aana kiyya bicharra yesus waaqa monama waaqa miti qur'aana bicharra takka saw wangela keessanirra tama sodaatan wangeluma bicharra bakka biraan seennu yesus waaqa miti aso nan didi kallattiin itti dhaqee masha Allah nadi dari marsala mafati fede beeksisa irafin jedhe maale beeksisa miliyoona beeksisu qaama ustaz dubbisa hay masha Allah baba me Salamu alaikum. wa alaykum salam guddaddu bifami masha Allah umrin te mega Barakallah. akasi wallahi lazim yukhrijul hayya min al mayyit tati hayyi tati lachutu bar Akkasi wallahi. bareedaadha raajii kana raajii ati maqaa raajii maaliif baafatta duba egaa raajiin ta'in Isaayyuu dha maqaansaa. atuu raajii taatee jiru dubbiin ta'etu raajii wangeeladha malee raajii miti yan ati maqaan ati waan ni baafatte kun en oo maal jedhe maqaan kan keeme qoy oo raajii wangeela qofa Raajii wangeela jedha garuu. kanaafuu museen raajii miti yesuun raajii miti wangeela qofa inni jedhu yesuus musees yesuusinis of keessatti kan hammateeru wangeela kanaaf no museen raajii jedhamu moo jedhamu musee fi wangeelli garaagarummaa qabu ansin hin jenne garaagarummaa qaba museen nama raajii gartee raajii waaqayyoon isa godhee raajii isa godhee ergee museen wangeelaa miti yesuus wangeelaa miti dubbiin musee dubbate wangeela keessa jira dubbiin haa jiraattu dubbiin jiraatu dubbii san raajii museen dubbate moo dubbii wangeelli musee dubbate museetti immoo kallattiidhaan itti dubbataa ture waaqayyo eenyutti dubbate museetti waaqayyotti dubbataa ture gaara goobatti wangeelaatu musee dubbate moo museetu wangeela dubbate maal jette musee wangeela dubbate moo wangeelaatu musee dubbate waaqayyo museetti dubbate waaqayyo immoo museen immoo wanta waaqayyo itti dubbate katabe kanaafuu museen raajii moo raajii miti museen raajii moo raajii miti macaafa qulqulluu keessatti raajiidha kan jedhaman hundi isaanii raajiidha okay wata kan si gaafadha raajii masarat ni beeyta raajii sobduudha moo raajii dhugaati sana adda baasuudhaaf kennaa hafuuraa si gaafata beektaati waaqayyo adda baasa malee namni adda baasuu hin danda'u ati takka namni hafuura qabu siime raajii jechuun hin beeytu jechuu akka inni kan dhugaati sobaate jechuun kan namni miti hafuura yommuu siin jedhu amma fakkeenyaaf ammatti indiviijuwaaliidhaan dhabalu sobduudha jechuudhaaf evidensii wayii qabaachuu qabda kanaafuu hin beeytu jechuu soba dhugaadhaan beeytu jechuu bakkaati isa never yommuu siin jedhu waa'ee nama amma waa'ee namaa nan dhibu waa'ee koo malee waa'ee kake waan siin jenne raajii masaratti ni beeytamu hin beeytu an tajaajilaa ta'uu isaan beeka malee raajii ta'uu isaan beeku raajii miti jechuudha keessan raajii didde hundi si didde gartee maqaa kiyyaan wallahi maalo wallahi mut gorode ko bulu tere sorry dide raajii masaratti hin beeku jedha tajaajilatti hin beeka malee taadaa maal raajii masaratti nama naseeti an kiristoos nama nabar yesuus kiristoos raajoonni sobduun maqaa kootiin gartee bara dhumaa hin bayan jedha jarri kun raajii sobduudha moo raajii dhugaati raajii sobduu maaliin adda baastaati kunoo siif hin mayyee anaas si baas kunoo wangeela irra jira kunoo maatiyoos boqonnaa 20 fi 23 boqonnaa torba 23 lakkoofsa 20 takka boqonnaa torba 20 takka akkas kunooti amma laal wayyoo boqonnaa kanaan jaaladhaa bar maqaa gooftaa tokkicha isaa gartee isan duune jiraataa sanirra raajii okay hin banadhaa qoy wallahi daqiiqaa takka waan waajiin jettan akkana dhufeen waliin haasoo na arrabseeti amantii arrabsee deeme malee akka keetii kana kofalee waliin haasa'uu hin danda'u xabiyaa isaati jechaan jibbe namummaa waan isa gartee osoo hin ta'in namummaa isaa saba oromootirraa hin fadhuu haalaa fi amala hin qabu bineensaa hojii haasa'uu yoo fedhe malee akkana daqiiqaa takka nama hojii haasa'uu hin danda'u wallahi laziim maalama waa si tuqee wayin si tuqeen kabajaan wal gaafachuu jira daqiiquma takka haasa'u okay wangeelatti achi deebina wangeelli nu raajiidhaan an jettee mete okay kunoo baneen jira akkana jedha 20 fi meeqa 20 okay akkana jedha torba 20 fi naannoo torba meeqa irraasa sana jalaa kooti
Didami takka dhuga. Akkana jedha. Okay. Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetu mootummaa waaqayyoo gala malee jedha. Jaalala eenyu nama hojjetu mootummaa waaqayyoo galamee dura dursee obboleessa kan koo. Isuma amma dubbifte. Dubbi jedhe kaa. Yesuus akka Maal jedhu. dubbifte jedhe? Yesuus akka jedhu. Dubbi. Yesuus akka jedhu. Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetuutu mootummaa waaqayyoo galaa jedhe. Nama jaalala eenyu hojjetee mootummaa waaqayyoo gala. Jaalala Yesuus immoo jaalala waaqayyoo abbaa. Jaalala waaqayyoo abbaa hojjechuu jechuun maal jechuudha meenatti himi? La ilaha illallah kunis afaan oromootiin ni koo amaariffattiin sii kamu ingiliffatti. Oromiffumaan natti himi jaalala abbaa sana akkamitti raawwatta? Yesuus Kiristoos yeroo barsiisu jaalala kiyya nama raawwatee mootummaa waaqayyoo gala jedhe moo abbaa isa waaqarra jiru hojjetee gala jedhe maqaa keetiin dhiifama noo falchiraaji. Inni sirriidha Abu Mu'aaz. Garuu jaalalli inni raawwatamu sun isa kamii? Maqaan kee eenyu dura? Maqaan koo rakkoon qabu akka Inni irraanfatte maqaa kee? Inni irraanfatte? Boo maal goota maqaa koo maal si fayyada? Magartuu jedheetiin si ama? Abdii jedhina waan. Abdii maali? Maqaa kee shakkiin akkana maali? Dhugaa wangeelliin kijibinaa jedha. Hin sobin kan jedhu caafamee jira jedha. Natti hin sobini maqaan kee maali? Abdii boru. Abdii boru Oromoonis. Hundi abdii boru. Abdii boru. Maal ati hunduma siin liqinfamu? Maali? Hunduma siin liqinfamu? Mee akka yaattu dhugaadhaan siddu maqaa tokkicha gooftaan adu'eetiin dhugaan dubbadhe yoon kan kijibu taate barri jireenya kiyyaa ka fuuldura haa badu jedhi. Abaaramaan nama habaaraadha. Okay, dhugaan dubbii kana dhugaan dubbadhe waaqayyoon arragaadha jedhi. Abaaramaatu nama habaara jedha macaafni. Anna bar sinna bar. Maqaan koo abdii boruutii waaqayyoon kijibee waaqayyoon gartee itti na haa gaafatu jedhi. Waaqaanis lafaanis namaanis hin kakatinaadha macaafni qulqulluun. Dhugaadhaa jedhe hin sobin jedhe macaafni dhugaan dubbadhe jedhe. Eeyyee waaqaanis namaanis lafaanis hin kakatinaa jedha macaafni qulqulluun. Dhugaan dubbadhe jedhe waaqayyoon ragaadha. Sitti maan jiram? Ayyoo qeenxee tanamoo. Eeyyeen keessan eeyyaa ta'u eeyyeen keessan eeyyaa ta'u waa'uun keessan waa'uu ta'edha. Lafaanis namaanis hin kakatinaa jedha. Kakadhuu isin hin jenne barammaan. Maal jettare? Waaqayyo ragaadha ani dhugaan si dubbadhee naan jedhe. Hin sobne. Dubbadhu. Ayyee. Okay. Yesuus Kiristoos jaalala abbaa koo nama raawwatu mootummaa waaqayyoo gala jedhe moo jaalala kiyya kan raawwata jedhe? Eeyyee akkasuma jedhe jaalala abbaa koo jedhe. Goobas jaalala Yesuusii miti. Thank you walii galle hayyee. Achitti akkas jedhe wangeelii akkasuma jedhee dhuga baatuu taate ammaati. Okay gala malee namni yaa gooftaa naan jechuu duwwaadhaan itti galaa miti jedhe. Eenyutu Yesuusin gooftaa jedha? Maal jette? Gooftaa Yesuusin kan jedhu Islaama moo Kiristaana? Warra hojii an agarsiisuu dhiisanii callumeedhanii gooftaa jedhaa oolan sanatu isaani. Ati Yesuusin gooftaadha jettamuun jettu? Maaliif hin jedhu ree? Goobas dhaggeeffadhu ayyee. Islaamni wayii Yesuusin gooftaa jedha? Aha, gooftaa godhate malee maaliif jedha ree innoo mormituu Kiristoos. Lachuun ni jedhaanii hin jedhe akkati beektu Islaamni Yesuus gooftaa kiyya ni jedhamuun hin jedhu. In jedhanii mormituu Kiristoos. Goobas ayyee amma itti funa wanni kun isin laallata jechuudha ayyee. Okay akkana jedhe 22 guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een yeroo jedhu lakkoofsa beekamu infinite jedhan lakkoofsa beekamne moo lakkoofsa beekamu baay'ee yeroo jedhan. Sirriidha dhugaadha. Namoonni dhugaa sana barbaadan namoota muraasa waan ta'eef namoonni baay'een karaa badiisaarra karaa boochoo sanarra jiru. Okay, addunyaa kanarraa kiristaanaatu baay'ee moo islaamaa baay'ee? Maal kana maana gaafatta? Kiristaanaa baay'ee miti? Okay, baay'inuma keessan isinuma ayyee. Okay, guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een yaa gooftaa. Maal jettee dabarte? Maal jedheen dabare? Baay'een kiristaanni baay'ee miti muraasa karrichi dhiphaa waan ta'eef. Okay, akkasii ayyee moo kiristaanni muraasa? Baay'eedhaan jiru. Ayyee. Okay. Ayi jechuun situu haasaa dabarseetiin naani. Laala ani jedha okay uma akkati jettu haa taatu ayyee. Waan jedhe 22 kana jedha. Guyyaa isa dhumaa sana guyyaa firdii guyyaa fuula waaqayyoo jiran dhaabbatanii guyyaa gartee namni lubbuun hundi duutee gara waaqayyoo dhufuu miti hundinuu miti.
Okay, guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een yaa gooftaa nuhi maqaa keetiin raajii dubbanneerra. Eenyu warra kana jedhu islaama moo kiristaana? Raajota sobduu. Okay, kanaafuu raajota sobduu eenyu jarri raajoonni sobduun kun kiristaana keessa jira moo islaama keessa jira? Raajonni sobduun kun iddoo hundumaa jiru. Warra dhaggeeffadhu ka maal siif nima? Wayyoo. Namoonni gartee Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa maqaa keetiin raajii dubbanneerra, maqaa keetiin hafuurota hamaa baafneerra, hojii aango warri waan maqaa Yesuus irraa gartee hafuurota hamaa baasu, maqaa Yesuus irraa raajii dubbatu, eenyu hojjetu, hojii aangoo dubbatu, islaama keessa jira moo kiristaana keessa? Biyya lafaa keessa jiru islaamas biyya lafaa keessa warri jiru kun waldaa kiristaanaa keessa moo masjida keessa moo waldaa kiristaanaa keessa jira? Ragaan sii kenna boqoo iddoo isaan jiranii. Abadan gara tokko na jalaan miliixu dhugaa rabbi. Ragaan sii kenna. Ragaa waan siin jedhe namoonni gartee maqaa Iyyesuusiin hafuura ba'i Iyyesuus wixaa jechaa oolu islaama masjida jira moo waldaa keessan keessa jira? Warra jireenya foon isaanii gabbifachuudhaaf sagalee waaqayyoo da'oo godhatanii adeeman. Ani beeku ani raajota kan jedhamu islaamota keessa jira moo islaamota keessa raajii warra jedhamu dhageessee argitee beektaa? Islaamota keessas jiru. Islaamota keessa eenyu raajii eenyu beektamee islaama keessa masjida keessa? Nabii Muhammad raajii miti? Nama tokko naa himi sooshaal miidiyumarraa. Nabii Muhammad raajii miti? Nabii Muhammad. Nabii Muhammad maqaa Iyyesuus maqaa Iyyesuusin lallabuu ture. Amma inni karaa sirriidha isa hordofaan jedhu nabiyyiin akkas jedhaan turre. Allahu akbar. Masha Allah ana dhufu kun olaal. Raajii yeroo kun achi keessa ala warri waan dinqii adda addaa hojjetu. Ana dhufu obboleessa keenya Abdii Ragaasaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gam jirtan qaqqaalii kenna. Ayyo amma gama tora hafuura ammaan argadhee waan. Dhageen dhufe wallahi dhageen fiigee dhufe mi'aasa. Boqonnaa tana naatee na didduuf deema. Takka abdii gaafacha keessa jirtu takka raajii muslima keessa masjida keessa raajii maqaa Iyyesuusiin raajii aangoo dinqii daree ni islaama keessa raajiin takka ni jirette ni jira. Ajaa'ib akkas walduma keessa beena. Muhammad raajii miti? Mama raajii jechuun bar nama rabbiin Muhammad raajii miti? Arra raajota sin jenne maqaa Muhammad maqaa Iyyesuusiin hafuurota hamaa baasu ture. Aangoo adda addaa maqaa Iyyesuusiin hojjechuu ture. Ajaa'ib. Ragaan jira beektaa ergaa Yohaannisi. Ergaa Yohaannisa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 kaasee. Maqaa Iyyesuusiin bahi maqaa ana Muhammadi bahi maqaa Iyyesuusiin hafuura hamaa jinni bahi. Mee isa jedheen? Ergaa Yohaannisa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 kaasee. Asumarratti simii dhuu deemti bakki tun akkaan sin jedhe. Eenyu warri irra biyya waanni kuni wanni biyya lafaarratti arra waasi asiisin si gaafadha. Yaa gooftaa warri Yesuus hin jedhu ana moo ati arra. Amman si gaafata guyyaa boruu. Isa amman sitti midhaqiitii dubbisii kottu ragaa amman sila ergaa Yohaannisa duraa. TikTok irratti abdii boru siitu Yesuus Kiristoos. Gooftaa koo jedhee maqaa Iyyesuus hafuur ana moo ana bumuwazi moo si gooftaa jedhan Iyyesuusin. Yesuusin gooftaa jechuun koo yakka hin qabu. Abadan deebistu. Yesuusin gooftaa jechuun yakka hin qabu si galee garuu maqaa Yesuusin daldaltoota yaa goobazi afaan Oromoo sumaa galaa miti barri bara Abiyyi keessa jirra barri bara Mallaskuu maaliffaa isaatti hin jiru. Waan si jedhe si jaara. Barsi dhaggeeffatu sin dhaggeeffadha. Waan hangaafi accirii hanqa goblaa bokeessa qaba waan jedhe Abu Mu'aaziiti Yesuus gooftaa jedhee itti amanamoo atiitu gooftaa jedhee itti amanaarra. Amma Yesuus gooftaa jedhanii itti amanuu fi sobuun garagara beekta miti. Sobnii fi Yesuus gooftaa jedhanii itti amanuun garagara. Sana adda baafadhu. Abdiin gaafadha. Abdii atiitu anaaf gartee ati Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyoo kiyyattee itti amantamoo Yesuus Kiristoos ergamaa rabbii jettee itti amanta. Achir dhaggeeffadhu afaan Oromoo ni galaa. Ergamaa rabbii jedhee itti amana. Ergamaa rabbii. Allahu akbar. Siin gaafadha masi gabbee raajii. Yesuus Kiristoos ergamaa rabbii jettee immoo gooftaa jettee itti amantaati.
Sobdooti suni sitti maan jirama bumaas ragaan sii kennaa jiraman. Warri raajonni sobduun suni ergaa yoo annisa dura boqonnaa lama lakkoofsa 22 kaasii dubbisi. Warra Yesuus Kiristoos masii ta'uusaa morman sanaadha. Mormituu Kiristoos sobduun. Ani waan jedhe ani Abu Muaz ati ergitu kun gurraachi kuni biyya faranjii keessa taa'u kuni Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii jedheetiin itti amana. Ati Yesuus gooftaa sobduun isaanii raajonni sobduun isaanii siin jechaaram warra Kiristoosin morman. Waa'ee raajotaa si gaafachuu si ati kaamman kun walaal abdii jala jiru kana siin gaafachuu jira maqaan keetis abdiidha. Egaa abdii boruu naan jette abdii boru ati Yesuus gooftaa keeti moo gooftaa keeti miti? Rabente didde wangeelatti amanu didde ifit wangeelatti amana anattis amana abbattis amana jedha eenyutti amaname wangeela Maatiyos 7:20 takka kananiin farda ustaadin kun gaafii qaba wallahi nin jaaladha akka malee maacal jetta gurbaa kun gaafii qaba wallahi boqonnaa kana silaan yoon gad dubbisee neetworkidha baasa dinqi addaa si mudata waan jedhe ati Yesuus Kiristoos dubbisi waan jedhe Yesuus durame waan Yesuus inni amanta dubbisi fiti dura iddoo amma dubbisi fiti ani Yesuus itti ergamaa Rabbiiti yoon isatti hin amane biddatti gartee Waaqayyoon nu galchan Yesuus itti nan amana kunoon Yesuus Kiristoos masiita Isaa kan sobduun isheen Kiristoos itti namanne warra kam akka ta'e macaafa qulqulluun nutti beera afaan Oromooti gartee haadha manaa sirraa fuudhee dhiistee dhufte moo maal taate haadha manaa kunoo kana baddeemu ustaaza maqaan keessa afaan Oromootiin kan raajii koo maal taate abdii waan siin jedhe Yesuus gooftaadha jettee itti amantaa ittiin amana ittiin amanu eeyyee ittiin amana tole boqonnaan kun isin laalchifti malee nun laalchisu waa'ee islaamaan laalchisu miti sirriitti isin ilaallata sobduun Kiristoosii warra morman ani takka raajuma islaama keessatti sheekha jechuu malee raajii gartee Abu Mu'aaz raajii eenyu jedhamu takka dhageen beeku nillee biyya lafaarran turre nilleen jiraatu nigee zaaree hullee jaansan takkaatu hin jiraatu maali jedhana maali Kiristoos eenyudha mormituun Kiristoos eenyu mormituun Kiristoos mormituun nuti Yesuus ergamaadha jennee amanna ati Yesuus gartee ergamaadha jettee amantu gooftaa jettee si kuno warri Yesuus reebuu deemu amma nin dubbisayyee maqaa dhaqqifadha amma warri boru Yesuus reebuu deemu ustaadoota moo raajoota biyya lafaa jirtu kana hunda isii Yesuus ni reeba ittiin siifuuf akkana jedha guyyaa isa dhumaa sanitti dhaggeeffadha guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een jechuun adada lakkoofsa gartee lakkaamu daataan wali qabee beetiin isaa hin beekamne jechuudha walumaa galatti namoonni Yesuus hin gooftaa jedhu dhaggeeffadha guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een yaa gooftaa nuhi maqaa keetiin raajii dubbanneerraa jedha asirra kun guutta isini wallahi laziim kayyazo maal ta'u deeman jarri kuni waan isaan mudatu guyyaa isa dhumaa sana dhaggeeffadha baga miliqee raajii abdiin gartee dhaggeeffadha gartee maqaa keetiin raajii dubbanneerra hayyee dubbatte maaltu si mudata hin dubbatta guyyaa sanii ammas maqaa keetiin hafuurota hamaa baafneerra eenyu bai Yesuus bai eenyu godhu jiru waldaa keessatti nuhi maqaa Yesuus hin jedhee warri raajii godhu jiru okay maqaa keetiin gartee hafuurota hamaa baafneerra hojii angoo maqaa keetiin baay'ee hojjenneerra hojjennee jirraa miti anaan jedhu jedhe Yesuus guyyaa sana achitti dirree qiyaamaa guyyaa waliin ilmi namaa uumamni hundi walitti qabamu achitti gartee kana himatan komii gartee kana dhiyeessan abboomaa kana nu goota maa nun dhaggeeffanne yaa Yesuus yaa gooftaa keenya akkana biyya lafaa irratti akkana hojjechuu turre kana himatan keezii kana faayila kana himatan galmee isaanii dhaggeeffadhu Yesuus akka jedhuun dhaggeeffadhaa warra kan akka jedhuun kiristaanota kan akka itti reebuu ta'u kiristaanota islaamaan beeka akkana jedhaan Yesuus Kiristoos akkana jedhaan anaan jedhu jedhe ani jedhe immoo yeroo sanitti guyyaa sana yeroo sanitti matumaa ani isinin beeku Allahu akbar ani isinin beeku yaa kiristaanota Yesuus gooftaa maqaa keetiin maqaa hafuurota hamaa baafnee jirra angoo adda addaa hojjennee jirra eenyu hojjennee jirra raajii dubbannee irra warri jettan ani wallahi isinin beeku jedha yaa kiristaanota ani isinin beeku jedha kun islaamaa miti ustaadaa miti sheekaa miti dhugaa dhabannaati ani isinin beeku jedha dhaggeeffadha ani isinin beeku
ani sinin beeku isin yaa warra hamoo hojjettanii jedha. Hamoo waan gartee waaqayyoon itti ajajin kijiba maqaa Yesuusiin. Wallahi narraa fagaadha jedhan bar waan hamaadha. Maqaa Yesuusiin hafuura baafne jechuun kijibo. Maqaa Yesuusiin aangoo adda addaa. Maqaa Yesuusiin gartee raajii dubbannaan kuni waan kijiba hojii hamtuu fokkottuudha biyya lafaa irratti hojjetaa turtanii. Ija konkoo dura bada jedhaan ija konkoo dura zorbal hiikaasi deema miliqaana dura bahaanarraa deemaa jira. Eessa deema namni Yesuus reebe namni ergamaan rabbii reebe namni Yesuus reebe eessa deema wara tsiyool jechuu wara jahannam azaabaa jechuu deemaa ija konkoo dura jechuun kana jedhaan yoom dhumatte isaaniin jedha gartee mul'inatti jechuu kallattiidhaan jechuu isaanuma dura dhaabbatee itti hima gartee waan kana guyyaa sana Yesuus Kiristoos mul'inatti isaanitti hima jedhe. Dubbiin kun warri reebamu kuni warra kiristaanota keessa jiru moo warra islaama keessa jiru amma? Warroonni Kiristoos duukaa hin buune karaa gaariin deddeebine warroonni sobani sobduun warri jireenya fuusanii gabbisuudha. Naa'obsi maal obboleessoo na gaafattee sii deebisaan jira naa'obsi. Namoonni foon isaanii gabbifachuudhaaf yaada mataa isaaniitiin kan dubbatan of keessaa fuudhanii utuu waaqayyootti hin dubbatin sammuu isaanii keessaa fuudhanii kan dubbatan sobdoonni raajonni sobduun kiristaana keessaas pheenxee keessaas islaama keessaas warri kiristoosiin morman hundi isaanii abiddatti galu. Islaamni dhaggeeffadhaa raajii qaba. Eenyu raajii tokko kan islaama Itoophiyaa keessa finfinnee nama tokko raajii tokko naayimi. Tokko. Raajii tokko naayimi nama islaama anaatu gartee kiristaana sitaa amma tokko naayimi. Nabiyyi Muhammad raajii miti. Nabiyyi Muhammad ergamaadha. Museenis raajii ergamaadha. Warra kijibduu miti jarri kun. Ummata kijibduu miti. Yesuus na booda bara dhuma bara isa dhumaa sana jedhe Yesuus booda warra Yesuus bara dhumaati na booda raajota sobduu dhufa jedhe Yesuus bara isaati Nabiyyi Muhammaditti firdiin ni millatamu firdii ittiin faradamu Muhammaditti firdii hin dhiyaatu Muhammad aboo sanii misanis hin jenne warroottan Yesuus reebu kuni baay'ee isaanii jedhe jarri isaa inni reebu kuni kiristaanota keessa pheenxee ortodoksii keessa islaama keessa ni jira. Maali obboleessa kun nabiyyi Muhammad raajiidha firdiidhaaf hin dhiyaatu. Waasi gaafadha. Iyyuu tufa masarat tufa raajota Itoophiyaa keessa finfinnee keessa guutanii jiran moo jiran raajiin. Lakkii obboleessa kosaan tajaajiltoota malee raajii ta'uu isaanii beeku. Jarri kun raajii moo raajii miti? Tajaajiltoota ta'uu isaanii hin beekan raajii ta'uu isaanii hin beekan. Raajii masarat hin jiru raajii masarat waan jedhamu takkaa dhageessee hin beektu. Tajaajila masarati jechuun beeka malee ani raajii hin beeku. Haleluuyaa baga didde goobas. Raajii kan beekte Itoophiyaa keessaa raajii. Macaafni qulqulluun akka inni jedhutti seerriif raajonni amma bara Yohaannis cuuphaatti turanii ergasii as wangeela mootummaa waaqayyootu lallabama jedha waan ta'eef. Akkasi baga didde. Yaa obboleessu. Akkas. Okay waan biraa waan siin jedhu wangeelli akka jedhu dubartii dubrummaa hin qabne ajjeesaati isa dubrummaa qabdu Museedhaan hambifadhu jedheen. Dhuga mosoo. Lakkii obboleessa. Amma waan akkasii laaqinati nama guddaadha. No anaa miti. Yoo na laaqe waaqayyoon na laaqu ani laayine waan wangeelli. Lakki dhiisiin siin jedheen kakuu moofaa keessatti wantoonni barreeffaman waan hedduun kontiraadigshiniin hedduun jiru waan ta'eef waan akkasiin dubbatan. Kakuun moofaan sagalee waaqayyooti moo sagalee waaqayyooti wangeela macaafa qulqulluu jechuun kakuun moofaas haarawaas dabalatee macaafa qulqulluu jedhama moo hin jedhamu. Yaa obboleesso seerri Musee keessa kan tajaajilaa jiru kan hojiirra hin jirre hedduutu jira obboleesso. Seerri Musee san seera waaqayyooti walitti illaaqiniin siin jedheem. Seerri Musee kan tajaajilaa jiru kan hafe jira kan tajaajilaa jiru. Fakkeenyaaf ati Oromoodha moo Amaara yoon siin jedhe waan laaquma gaafiidha. Xiyyaaqeedha malsii baanan sani waan jedhe macaafni seera uumamaarraa hanqa mul'ata Yohaannis xumuraati sagalee waaqayyooti moo sagalee waaqayyooti miti abdii. Kakuun moofaa gaaddidduu isa kakuu haaraati. Waan fedhaa taatu macaafni harkaa qabu kun sagalee waaqayyooti moo waaqayyooti guututti. Dhaggeeffadhu sitti maan jira. Kakuun moofaa gaaddidduu kakuu haaraati. Haa taatu gaaddidduu taatus kakuun moofaan sagalee waaqayyooti moo sagalee waaqayyooti miti. Nuyi dhaloota kakuu haaraati warra Kiristoos duukaa bu'ani. Haa taatu beeka. Akkastaanaani ustaas. Akkas itti fufee abdii koo. Kakuu moofaan wangeela macaafa miti namaniinaa jechaara waan ta'eef. Naan jechaa jira. Daayirektii fi indaayirektii jedhamu jedhe kun. Ati dhiisi bannaati ganaadha. Reefuu xobbee gara Islaamaatti dhuftee wangeela raajii ture bar. Raajii sobduu ture warra akkasiiti warri firdiif dhiyaatu. Raajiin hin jiru naan jette tajaajiltu malee raajiin hin jirtu naan hin jenneeti.
Raajii sobaa ture kaa inni warra akkasiitiin. Okay, raajiin masaratoo maali? Raajiin raajii dhugaati moo sobdu? Warri sobduu ammayyuu keessaa yaa'aa jiru seccaa jira waaqayyo. Raajii masarat dhuga moo sobaati yennaan hin beeku naan hin jenneeti. Isa masaratiin gaafatta malee maal la gaafatta reekoo masarat keessa jiru. Abdii yeroo tajaajilu sanitti dhugaa isaa waan itti mul'ate tajaajile akkami nama tokkotti itti murteessinaa obboleessa keetti akkami nama murteessitan. Utuu dhugaa ta'e ekkoo hin deebi'u ture ka sobaa sababa tureef deebi'e sobaan ture deebi'e. Namni dhugaadhaa wanta keessaa hun taa'u achi ganda sanan taa'u. Waan sin sobaa sababa tureef karaa isa boochoo argate inni karaa isa dhiphaan sun ol galuu waan nama rakkisuuf karaa boochoo argatee dhufe. Waan jedhu amma bareedaadha abshir naa taate akkuma feetattu qeenxee miti waan feete qeenxaa qostillee ta'e naa taateeti waan jedhe. Waaqayyoon kakuu moofaatiif haarawaa waaqayyoo garagaraati moo waaqayyuma tokko? Yaa obboleessoo dhaggeeffadhu sitti hima. Macaafni qulqulluun kakuu moofaa seeronni Musee fakkeenyaa fi divine theory waan ta'anii fi kan hojiirra jiran hin jiru kan hojiirra hin jirre hin jiru yoo hubatta ta'e. Garuu dubbichuma jalliftee lallabuudhaaf malee. Namni biyyaa beesaa afaan Oromoo hin dagata ani hin daganne bara afaan Oromoo waan jee. Waaqayyoon bara Museetiif waaqayyoon kakuu haarawaa waaqayyoo tokko moo waaqayyoo lama? Inni dhaggeeffadhu sitti maan jiran bara kakuu moofaa akka macaafa qulqulluutti lubatu namaaf waaqa gidduu dhaabbateetu walitti nama araarsa. Maannaa waaqaa fi nama gidduu dhaabbatan jenne bar goobasi. Amma garuu Kiristoos barreeffama akka jettaniin waaqayyoon bara kakuu moofaa fi haarawaa waaqayyoo garagaraati moo waaqayyuma tokkoon jedhee barre eenyu abdii koo. Waaqayyo bara duriittis bara ammaattis tokko amma waa'ee seeraa haasaa jiru obboleessu. Waa'ee seeraa haasaa. Gobas waaqayyoon bara Museetis waaqayyuma sana waaqayyoon bara kakuu haarawaatis waaqayyuma sanaami way geeddarama tokkichuma sanaami. Yaa obboleessu maal taate laman sitti haasaa waa'ee seeraa haasaa jirra malee waa'ee waaqayyoo haasaa hin jiru amma. Seera eenyu haasaa jira? Seera waaqayyooti moo seera namaati? Waa'ee seera Musee haasaa jirtami? Seerri Musee san seera waaqaati moo seera namaati? Seerri Musee dhaggeeffadhu seerri waaqayyoo itti kenne jira. Seerri Musee ittiin saba Israa'eliin gaggeessaa ture jira. Waan jedhe Museen seera san waaqayyoo kanneef moo seeruma ofii tolfate? Sitti maan jira? Natti hin himne. Seerri waaqayyoo itti kenne jira. Seerri Museen ittiin saba Israa'eliin gaggeessaa ture jira. Waan jedhe seera Museedhaa. Seerri Museen gartee saba biyya lafaa ittiin bulchuu turre. Seera raajota asiin dura diiguuf hin dhufne Yesuus illee jedhu. Seerri Museedhaa san seera waaqayyooti moo seera namaati? Ibroota boqonnaa 8 lakkoofsa 13 dubbifadhu. La ilaha illa. Ibroota kakuu haarawaa keessa maan ofidda waan kakuu moofaa irraa haasa'u jirrami? Dubbifadhuun siin jedhe maarree waa'ee kakuu haaraa sana dubbata. Waa'ee kakuu moofaa sana dubbata. Waan jedhe abdii kan akkas abdii waan jedhe boqonnaa 8 lakkoofsa 13 dubbifadhu. Mee hin Ibroota nama barreesseen beekamu beektaa meetti dhiisan waan jedhe. Waan asas nama barbaaddaati barreeffame. Run away. Macaafa siriisanii kutan gaafa ustaad. Ani bara wongela ana lallabu jira biyya lafaa irraa bar. Waajilleen harka dhiisee deeme. Waan jedhe. Waajin iyyata sii galchaa jira. Kottu maaloo kottu wedhe. Waajin daqiiqaa sadii wallahi kanatti waan ni kiyya waan dhugaa rabbi birri koomee kan taphisen. Waajin daqiiqaa lama namaa jaasaa hin danda'u. Arrabsoo manni kun baxabaxamee waliin bu'a. Ana kanatti si hojii kofalaata hin danda'u. Hin danda'u. Maal ati ni ilaaltu? Hin danda'u. Maal waggaa meeqaan isa beekan viidiyoo anaa baasee bar viidiyoon gurbaa isin hin beeytani. Anaa baase nama moo jalde isaa bayi jenneen ijoollee kiristaanota iji baasne. Anaa baase. Wallahi. So waan jedhe tasaadhis nama cubbuun gochi waan jedhe Museedhaaf eenyutu seera kanne? Ibroota boqonnaa 8 lakkoofsa 13 dubbifadhuun siin jedhe ragaa sii kenne. Naan dubbifadha akkaan jedhe nama qaama Museedhaaf seera namaa kanne moo waaqaa kanneef? Ragaan sii kenne dubbifadhuuti addeebii na gaafadhu. Ani bar waggaafee afaanis ragaan akka hin jenne bara mudure waan jedhe Museedhaaf seera kan. Ani immoo ragaa malee naasa'u. Ragaa malee naasa'u afaaniin. Maal taate abdii kan koo maal kanatti dubbii jalaa miliquun abdee bara dubbisi addeebii dubbifadhuuti addeebii. Siifin dubbisa yeessi jaaladha. Ayyee. Okay. Achirraan amma achumatti hin deebi'e zooroo wada maarree jedhe amaartichinu. Wara akka kuumuufa achi deebina wara addis buluu qidaane. Eesh.
Okay, ibroota kootu ka. Maakana nama godhuun cubbuudha. Maakana nama godhuun ati kakuma bakka isaa haaraa'uun ofi dabbo. Akkasuma kaa'ee walii kadeema macaafni qulqulluu walii kadeema. Nama wayii si bira jira. Wadda nyaadhamu maatiidhamu eenyu si bira jira. Nam tokko yoo hin jiru an qofaa kun jira jedhe. Maa hin jira boocha wangeela si gargaaruu ture miti. Namni tokko namni na gargaaraa jiru hin jiru obboleessu. Maa anuuf hin danda'a. Wangeelli of danda'aadha. Yeroo dhuftee san namaa si bira haasa'u ture bar. Wangeelli of danda'aadha. Hin deeme inni si waliin haasa'u ture sana hin miliqe. Wangeelli of danda'aadha ansiin jedhe abbumuwaas hirkataa miti. Wangeelli moo? Of danda'aadha hirkataa miti. Ayyee ilaallaa qoy. Ibroota meeqaan si dubbisa? Na jalaa kochiistee dura. 8:13 dubbifadhu. Eeshee 8:13 kunooti. Maqaa eenyuutiin hin dubbisa? Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isa waaqaaf lafa uumeetiin. No. Maqaa kiyya dubbisa. Yoo bakkuma akkana joonaafitte galgala kanarraa ni pheenxee laala shabbaariin si ta'a. Amman sii fida dubbisii kai. Amman sii fida. Abdiillee fuudheetiin waliin deemna. Bakkuma Yesuus maqaa kootiin wangeela dubbisaa jedhu yoo fidde abdii jiru achitti obboleessaa biratti deebina. Yesuus isa waaqaaf lafa uume ta'uu isaan beektuuti. Abboo san siin jenne maqaa kootiin maqaa anaa waaqaa fi lafa uumeetiin takka maqaa kootiin wangeela dubbisaa kan jedhu bocaafatuma tokko Phaawulos irraa takka Yesuus irraa yoo fidde amma mucaa kanallee fuunee waliin gartee mana kana waldaa agartee lubbuu haarawaa goonee ganama kan obboroo yaana. Waaqaaf lafa uumuu ragaa siin kennaa isa ammaa dubbisii kai. Hin sana ayya amma maqaa gartee maqaa tiktookiitu man dubbisna amma itti dhiisetti hanqa gartee ragaa fidduu. Siin fida jedhe. 8 fi 12 8:13 13 dhanu gaffidde hayya akkana jedha 13 waa'ee kakuu haaraa dubbachuun isa inni gartee duraa moofaa'eera jechuu isaati wanti gartee moofaa'e wanti dulloomes ba'uu ga'eera eenyu kana jedhe. Bakka sigaa deebii kee sigee maan eenyu jedheen si jedhe makanaan sigaa deebii kee sigeen si jedhe waa'ee dubartoota silaa haasaa turte noosa si jedhe qaama jedhe naami jinni jeemoo seexaana jedhe moo Yesuus moo Phaawulos moo eenyu jedhe macaafa qulqulluutu akkas jedhe boleesso macaafni bakka eenyu jedhe bakka kana dubbii Yesuus moo macaafa qulqulluutu akkas jedhe wallahi dubbii yaa rabbii kiyya maal taate abdi macaafa qulqulluutu akkas jedhe waan jedhe eenyu jedhe jechuun macaafa qulqulluu irraa hin dubbisee macaafni qulqulluun kun dubbii Waaqayyoo qaba dubbii harree Balaam qaba dubbii Seexaana qaba dubbii Yesuus qaba dubbii Phaawulos qaba dubbii raajota qaba dubbii namoota qaba dubbii gartee seenaa waan adda addaa qaba dubbii Waaqayyo abbaan dubbate Waaqayyo ana malee hin jiru jedhe Yesuus tuffee dubbate barattoonni Yesuus dubbatan gartee dubbii kana kan dubbate eenyu gawwazii kiyya. Nama Waaqayyo itti fayyadamee itti gargaaramee hojjete. Eenyu namni san? Aha maal macaafa qulqulluu keessaa dubbifadhu kaasam. Eenyu please sootuma naa hin dubbatini. Achuma dubbifadhu achuma keessa jira. Achuma keessa jira. Hanqa san hin beekamu. Hayyee waan jedhu Museedhaaf seera kan kenne Waaqa moo nama? Aha sitti mee amma gabaabsee sii deebisee gabaabsee. Museef namaatu seera kanneef miti Museedhaaf. Waa'ee Museef waa'ee seera isaatii gabaabsee amma sii kenneera. Bara maanoo seeruu deemu yoo ati waan kana deebiste dubbiin haxara si galchuu deemti dhugaa. Dhangaggoo takka karaa diriiraa dhayxanii konkolaataa dhangaggoo irraa gadi deemtu takka rabbi rahmata isin haa godhu. Namni achirraa gadi deemu. Achirraa kaatee jirtama dubbii mee wooma kana naa deebisi waaqa akkanneef takkaan kallattii lachuutti deebisuu si dhiba. Yoo nama akkanneef jettees waan itti aanu dubbii jabdu yoo waaqa akkanneef jettees dubbiin jabdu seera Museedhaa kakuu moofaa seera Museedhaaf kenname sana seerota gartee ittiin bulchu sana nama akkanneef moo waaqaatu kanneef. Yaa obboleesso sitti meera sila sii deebisee. Natti hin himne wallahi natti hin himne maal natti himte. Waa'ee seera Musee waa'ee kakuu moofaa. Kuno amma Ibroota boqonnaa 8 lakkoofsa 13 dubbifateen kaane. Yeroo osoo moofaayin san osoo hayyee moofaa'e miti amma miti akka teettutti. Okay. Osoo moofaayin yeroo sanitti eenyu seera kanneef Museedhaaf osoo moofaayin osoo kakuun haareen dhufin dura. Museen eenyutu erge? Ayyee naayim eenyu erge Musee namaa erge moo waaqaa erge?
Waaqatu erge maarree sitti miti Okay, gabaabamatti maal waaqni kan seera nagaafata. waaqni yeroo ergu raajota tokko yeroo ergu seera ni kennaaf moo hin kennuuf? Seerri inni itti kenne abboommii kurnan seera abboommii kurnan itti kenne Museetti. Si galee? Dubbiin okay, Museen dubbiin inni barsiisu ture san dubbii waaqayyooti moo dubbii namaa barsiisu ture biyya lafaa? Dubbiin Waaqayyoo itti kennes barsiisaa ture. Dubbii seera ittiin dhaggeeffadhu saba sana seera ittiin bulchuu sanaanis seera biyyi lafaa ittiin bultus tumatee ittiin bulchaa ture jechuudha saba sana. Okay, waaqayyoon seera waaqayyootiin bulchuu ture moo seera namaatiin bulchuu ture? Akkuma biyyi kana bulchuu ture moo seera waaqaatiin bulchuu ture? Ilaa akkasii laagaa akka biyyi kanatti bulchaa ture akka maalitti It's a bulchaa ture sana man-made, odoon it's a taane. constitution, seera mootummaan bocatee innis akkasuma seera akka mootummaa bocateeti moo seera waaqayyoon itti kennee barsiisu ture, seera sanii murteessu ture jidduu saba Israa'el. Seerri Waaqayyoo itti kennes jira. Yeroo Museen jiru sana mootummaan biyya bulchu jira moo hin jiru? Yeroo biyya bulchu sana akka biyyiin Itoophiyaa bulchu kanatti biyya sana namni bulchu mootummaan warri jiran moo hin jiran? Ani yeroo sana hin turre bar. Ni jira mootummaan ni jira. Bara Yesuus illee warri mootummaan ni jira. Qabanii jaarraa bara Muhammad illee gartee warri biyya bulchu ni jira. Raajoonni yeroo dhufan seera waaqayyooti irratti bulchuudhaaf saba dhufan malee warri gartee biyya hoogganuus nima jira yeroo sanitti ni jiran. Waan jedhe. Seerri yeroo sana maal ture reenatti mime warri biyya bulchaa seera turan sun Musee seerri isaanii maal ture? seera namaa irraa sa'utu seera biyyi irraa sa'utu hin jiru. Seera waaqayyoo irraa hin haasa'u. Seera isaanii natti mi erga jira jetteen jedhe. Okay, waan si jedhe waaqayyoo Museetti dubbate moo hin dubbanne? Dhaggeeffadhu inni dubbateera dhaggeeffadhu. Seerri yeroo sana ittiin bulaa turan maal ture natti mi kan mootummaa biyya bulchu? Amma walii galle dubbatee waaqayyoon akka jedhee Museedhaan gizee warra gartee miidiyaan irratti duultu dhaqiiti ganda sana gartee akka rukutanii ijoollee sajjeesanii daa'ima sajjeesanii dubartii dhiira wajjin ciistee hundaa sajjeesanii ta dubrummaa qabdu akka hambifatan ofii keetii hambifattu jedhee waaqayyoon ajajee sii dubbisa seera keessa deebii amma dhaggeeffadhu. Amma anuu dubbiseera yaa obboleessu. Eessa dubbiste? Dubbiseera anuu iddootti dubbiftu kana dubbiseera aniyu. Waaqni Yesuus kan waan kana godhi jedheen kan dubartii dubrummaa hin qabne ajjeesi jedheen Yesuus moo Yesuus miti Museedhaan kan jedheen. Yeroo sana waan jedheef qaba waan ta'eef waaqayyoon gaafachuus hin dandeessa taanaan gaafatu. Yesuus Kiristoos bara sanitti nama fixu ture jechuu bara kakuu moofaatitti. Jechuu yoo argatte isa gaafachuus hin maluure. Eenyuun gaafadha wangeelaan gaafachuu wangeelli naa hime. Isa gaafachi jechuun ammatti fakkeenyaaf gaaffii waaqayyoon gaafatamuu fi gaaffii Yesuus gaafatamutu na gaafataa jirta waan ta'eef yoo argatte isa gaafatte gaariidha. Museedhaaf kan seera kan Yesuus moo Yesuus miti? Siif himaan jira amma. Eenaan jedhe ka? Yaha kan kenneef maal taate boo maal taateeti? Eeyyee ma jedhe Museedhaaf kan seera kan Yesuus manaan jedhime. Yesuus Museedhaan ijoollees fixi dubartootaas lafarraa gartee ijoollee xixiqqoos fixi dubartoota dhiira wajji ciifte hundumaa lafarraa barbadeessii dhabamsiisi dubartii dhiira waliin ciistee hin beeyin ofii keetii hambifadhu Yesuus jedheen. Akka gootu Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsi tokko kaasii dubbifadhu hin argatta. Maay waa Ibroota irra lafi datti ade kanas waa Museetiin si gaafachuu jira. Maal afaanumaan haasoftaa jiraattan amma dubbiin sii galtee jirti. Kanaafuu waaqayyoon waan hamtu waaqayyoon maaliif gartee ijoollee fixiti dubartii dubrummaa qabdu hambifadhu jedhaan Museedhaan Yesuus. Abdi. Eeshi gaariidha gaaffiin kee gaaffii bareedaadha. Alla maariif kiristaanotaaf Yihuudoota morma irraa kutaa'edha. Siifin deebisa naa deebisa kana. Naa deebisi kaatis alla maaliif kiristaanotaaf Yihuudoota yeroo agartan morma irraa ciraa jedheen jedhe. Siifin deebisa ana dura gaafatee siifin deebisa bakka kasattuu siin fiddati. Naa deebisi kaati kun irra beekaadha miti naa deebisi dur. Maas irra beekaa maalitti hin beeka wangeela keenaas irra beekaa? An quraanaas irra beekaa? Ustaaz miti ati. Maal ustaaza quraana wangeelaatti dhuban? Ustaaz jechuun nama diinaa amantii islaamaa barsiisu. Lama wangeela irraa malee barsiisaa jirtu bar quraana si barsiisu guyyaa tokko argee beeku. Maal quraana yeroo zibana deettee amantaare wangeela keessatti dee quraana keessatti amantaati. Si quraana lallabu guyyaa tokko argee beeku. Gaafa wangeela kanatti qabee diinaas gaafana kanatti qabee uummanni quraana see bar quraanaa mi bar wangeela.
waan jedhe okay takke taphataa loojikuma sammuu keetiin naimi maaliif Yesuus Kiristoos ijoolleetti tokko dhiiraati sajjeesa dubartii dubrummaa hin qabnes ta dhiira hojii ciifte ajjeesa ta qabdu dubrummaa qabdu bifadha maaliif jedha Museedhaan. Ayyee hin dhaga'amu? Hin dhaga'ama. Ayyee dubbadhu gaariidha. Allaan maaliif kiristaanotaaf Yihuudoota yeroo agartan mormarraadha jedheen jedhe. Kanumaan deebi'e. Jechuun iddoo sana waan kontekstii jechuun duula keessatti gartee qabsoo keessatti lola keessatti warra siin lole sani san sii deebisa. Umaatu boqonna suuraa cufa keessa ta'uu bakka hunda hin dhayina. Waan jedhe maaf Yesuus Kiristoos ijoollee Nabi Muhammad ijoollee takka ajjeesaan jenne dubartii dubrummaa qabduuf hin qabne ajjeesaa takka jedheen beeku yoo fidde kiristaanaan sii ta'a. Waan jedhe Yesuus Kiristoos jaalala Waaqayyo jaalala jettani Yesuus naman ajjeesu jettani maaliif ajjeechaa Muuseetti gartee dabarsee ijoollee ajjeesi dubartoota dhiiroo ciifte ta dubrummaa qabdu hambifadha maaliif jaa? Akkuma amma Allaanii kiristaanotaaf Yihuudoota warra isinitti dhufan ajjeesaa jedhu sana akkasuma ajajennis. Wallahi. Akkamiin beektaa dubartii dubrummaa qabdu? Wallahi. Amma fakkeenyaaf lola dhayixaa iddoo amma deemteeti asii gartee baadimmee dhayixee lolta abiyyiin akkana jedhu raayyaa ganda sana rukutaa dubartii gartee dubrummaa hin qabne ajjeesaa ta qabdu fudhadhaa jedha akkamiin beektaa ganda sana takkaan dhayineeti dhayixee rukuttee. Maal meeshaadhaan ilaalta kaa saayinsiin babal'ateera. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nagaa karaan duudaa addaa qosiifaa ta'u deem konkolaataa kee yaabbadhu deem. Halkan Ameerikaa aboo zaa saddeet na biraa ta'uu jira halkan irraa la ilaha illallah. Kuni abdii ajaa'iba abdii boru wayyee abdiidhaan walitti deebina abdii kongoo eebbifami. Yaani. Guyyaa sana lamee ture namni kun sanatti fakkaata. Ergasii isheetti waa'ee durba ishee durbaa hambifadhaati ishee sana hambifadhaa ergasii dubbise natti fakkaata. Dubbise argee warra baga boqonnaa sana nunaan jaaladha. Haadhumtu maali ta duruma haadhumtu hafixanu akkasuma seeraa'u haadhumtu hundisii lafarra. Amma ijoolleen ispoortii. Eka isiin dingiliin qabe haadhumtu fixuma akkasii miti abdii. Maal ammati kan dubartii dingiliin qabne hin fuutaa ammatu argatti. Hin fuudhu. Harree kanaaf egaa waan jaallatamtu hunduma jaallata. Fixaa kan jedhe kanaatu na rifachiise beektu. Isiinuu fixxee fixaa jedhe. Aadaa. Waan ulfina durbummaa jechuun ulfina waan ta'eef waan ulfina hin qabne kun namni barbaadu hin jiru. Eeyyoo amma bara kan namni fixu jiru akkam goonare. Seeraan nu gaafata qaama ammoo maal godhe neetti buun. Seerri moofaa eeteen aan jetta kaati. Seera mangistiin siin jedhi seera mangistii. Maa seera mangistiitti ka Waaqayyoo caalaa? Aha. Ka Waaqayyoon caalu ka amma amantii fi seerri mootummaa garaagara waan ta'eef. Akkeettuun ergaan dhuftee miti jette ergaan gad dhuftee miti waajii jette. Waan jettuun akkuma si waajii maa wajjin guyyaa tokko dubbadhume. Waan godhu akkeettuuni wangeela kana miti if danda'ami wangeelli miti. Ani Yesuus Kiristoos waaqaa miti jedhee wangeeluma kanarraa haasa'u Yesuus waaqa jettee wangeela bichaarraa na wajjin haasa'u jedhin wangeela bichaa wangeela keetirraa. Akkasumini kaa deebiitii kanatti gootukko quraanarraas hadiisarraas wangeelarraas waan lama godhan kaa waan itti amantu kana yoo quraana na wajjin haasa'u Muhammad ergamaa miti kan jedhu quraanarraa Muhammad ani ergamaa jedhee quraana keerraa haasa'u wangeela keen seenu yookaan dhaggeeffadhu wangeela keen seenu quraana keerraa Muhammad ergamaa miti jedhee hanaa fidu ani Muhammad ergamaa jedheetiin fidaa yoo inni boqonnu Muhammad ergamaa miti jedhee amanaami. An Qur'aanuma kiyya qofarraa Muhammad ergamaadhamoo ergamaa kan akka ta'e ergamaa kan jedhu aan hojjaasa wangeela isaa dhiisee walii galle. Amma mee
ergamoonni fakkeenyaa fi bara durii kaasanii ergamanii macaafa qulqulluu irra jiru iddoo Obboleesso afaan Oromoo si galutti hin jiru. Afaan Oromoo si galutti jiru. Mahammad kan jedhamu ko iddoo tokko hin jiru macaafa qulqulluu. Waan siin jedhe Yesuus Kiristoos kan jedhu kakuu moofaa keessaas iddoo tokko hin jiru. Haleluuyaa. Iddoo takka hin jiru Yesuus Kiristoos kakuu moofaa keessaas. Macaafa qulqulluu irraa dhiis macaafa qulqulluu irra koo raajoonis hundi isaanii jiru. Waan jedhe sa kiristaanonni maarraa miliixan an waan sin jedhe wangeelli keessan itti wangeela keessan lallabdamoo quraana lallabdan isin miti isa immoo isinis quraana lallabaa ka wangeela lafa kaati nuti jechuun keenya isin hojjeta hin dinne bar takka Allahan waaqa miti quraano bicharaan hojjaasaa jedhin wangeela keen barbaadu quraanni kiyya gahaadhana anis yoo wangeelatti amaname Yesuus waaqa miti jedhen wangeeluma keetirraa siyaasa wangeeluma kanarraa waaqa jedhee anaasaa'u osoo hin taane kam hojjaasaa warree wajjiruma dubbadhaa amma yeroo qabadhaati never ever abbaan fade waajii wajjin hin dhaqeen haasa'u because arrabsoo malee macaafan beeku beekamee ka waliin teenyaa so inama naafeeti wayinsi tuqe kabajuman cal jennee wal gaafachaa kofala waajii takkaa kofola gartee waajiin ijoolluma kiristaanaatu ijoollee isaaniitu hojii waliin galu barsiisota eessarra beeku hunda arrabsuu ture gammeetanii kana reebee blog godhee baasa eenyu toloosaatti achi are kadiir tokko achi are eenyu ammaa isa tibbeessoo kan arrabsee itti dhukkeera arraba inni ari'uu ture arrabsuu ture ijoolleen isaaniitu isa jalan teessu ijoolleen maa yaa'u jirti inni barsiisotuma isarra oliitu wajjii waliin galu isa waliin galu ati hin beeytu see dhiyootan gad dhufteen see abdii koo suuta jedhi meetu taa'ee waa baradhu badaa sodaatu ustaazonni keessa waan akka ta'e wallaali. Arrabsoo sodaata malee badaa beekumsa maal qabnuti warra beekumsa isarra baratee goobasi isa irra wangeela isa osoo inni dhalatiin dubbisuu turre. Maa sodaa miti. Ati ergaan dhuftee miti yoo inni si ergatu taate wangeela keenyarraa jedhin wangeela ani kana wangeelatti dhamantani an wangeela keessan bicharra hin laal sanuu kakuu dubbii Yesuus qofa. Yesuus akka waaqan ta'een ani waaqaa miti ani ilma namaati ani uumaan godhuu hin danda'u abbaan na caaloo abbaa biraa hin dhufeoo kan jedhu hunda isinii fida ani ergamaadha jedhu Yesuus ati Yesuus waaqaaf lafa uumuu isaan beektu takkaatu hin dhageenya Yesuus ani waaqaaf lafaan uume kan jedhu takkaa hin jiru boqonnaan takka hin jirtu. Ibroota boqonnaa tokko dhaqee dubbifadhu. Goobasi waan Phaawulos ani barnoota Yesuus Maatiyos Marqos Luqaas Yohannis qofaa unaage hin naajamu waan Phaawulositti Phaawulos Yesuus hin beeku wal argee hin beeku barattoota isaa miti Yesuus irraan baranne ani barattoota Yesuusii fi dubbii Waaqayyo Abbaa fi dubbiin Yesuus na hagaadha Maatiyos ragaa lammaffaa Marqos sadaffaa Luqaas Yohannis hanqana ergaa Efesoon ergaa Ximootiyoos ergaa Filiphiyos ergaa Siixi'een kanan barbaaduan an dubbii Yesuusin isinitti hima isin Phaawulos natti himtan walitti hin galu ani dubbii federaalaatiin isinitti hima isin dubbii gartee naannoo Oromiyaa natti himtan obbo Shimallis Dr. Abiyyiin akkana jedheen jedha isin obbo Shimallis akkana jettan bulcha waan ni jala bulu malla waan ni jala bulu wallahi galee takka qabalee gartee ziiroo maari nama tokko ganda keessa bulchu maal jetanii ganda gadii ganda maarreeta ganda keessa milishaa ganda keessa deemtu natti haasoitan ani Yesuus isin waaqa jettanitti amantan takka abbaa dubbii abbaatiin isinitti himu jira walii gallee angaruu kanan jedhu Yesuus waaqa isa ta'u maalis haa ta'u ati ergamaa makee qabattee isumatti amantee waan gaarii maaf hin gootu waa'ee Yesuus kana dabaa lallabuun maal si fayyada ani waan Yesuus lallabinaan jedhe quraana kiyyaa lallabinaan jedhe waa'ee Yesuus lallabinaan annamaan itti amanu bar annamaan itti dirqama bar nabi Yesuus itti amanuun dirqama kiyya waan jedhu mee dhugaa walitti adeemnuuti abdii koo qoosa jirra wangeela ni fudhatta waan Yesuus jedhu fakkeenyaaf Phaawulos dhufee asirra Phaawulos jiraate Yesuus jiraate Phaawulos deemisiin jedhe Yesuus hin deemin bakka tanaa Yesuus jedhe ajajee eenyu fudhatta ay Phaawulosii fi Yesuus tokko miti aboon kenname tokko miti afaan Oromoon Yesuus fi aboon waaqa irratti lafa irratti kenname fakkeenyaaf harmeen tante mana kanaa gadi hin beesin jetti obboleettii ta'e gabbee jetti ajajee eenyu fudhatta sitti maan jiram waaqa irratti lafa irratti aboon kennameef isa kennameef
Afaan Oromoo sitti haasa'u jira. Ajaja aaboo. Ustaada gammachiisaa kana ustaada nama biraa wajjin kun gammachuun kun turee jira nagalchaa jee dubbachaa ture. Kuni keessa bakkaanii naan deema am gana go sleep haa deemu kuni gurbaan kutee miti hanqasi quubse ergaan dhufee ergaa itti gadi lakkisee irra maal godhare ergaa san illee yoo miti leenca goonee gallakkifne isaa samma amma kanuma boru gartee barsiisaa jedhee dhufaa bar boru amman wajji mormaa bar abumaas naayamaa wajjin haasaa lakki raajii taate yoo macaafarraa taates yoo arrabsoo taates yoo boksii taates guyyaarree garuu isin achitti isin erginu never ever maraachinee dur gallakkifne maaltu jala deema nama maraachitee mana barumsaa irraa ariite maal goota walii barumsa deebi'ettaani macaafa wani bitiksii kan dide barbanachuun beeku bar eessarra kakuu haaraa moo kafuu moofaa jeesi gaafata nama akkasii wajjin haasaa wangaaree